Silaa immoo makiinaa hojii hojjetu raamata godhame makiinaa hojiin hojjenne faa adabuu wayyee. Gaafiin si gaafadha. Makiinaan tokko takkaa takkitti biyya keenya keessatti yakkan dhabu beekta. Namni wal ilaalee waa hojjeta. Hiikamnee hodhamuu nu gaafata. Keenya hoo isaanirraa maal barata? Maa anuu rimaadhaa hoo akkamitti naasee argata? Miidiyaa wayiitii irratti argitanii jirtu uummata Iraan. Akka silaa Iraan ni qabdi jedhan Ee. uummanni guutuun ni ba'e. Keenya suuqii isa sila jiru dabaleen. Namni tokko yoo hojjetu biyyaafi. Hojjetaan mootummaa tokko mindaa amma fedhe yoo argate inni mindaadhaan bitamtu mee hammami? Nuti immoo biyya biraan qabnu. Dhukkubni kun ilmaanittis akka inni hin seenne har'a maal gochuu qabnaan dhaloota hadhaa qabdi jechuudha. Maal gochuu qaba? Dhaloonni hadhaa waan kana sirreessuudhaaf namooma qaraayisuu qaba. Bar nama taanaan. Uummanni nu qabnus uummatuma. Kanu akkilooti itti waliin jiru kun bareedduu miti. Biyyi keessa jiru biyya. Kanu gaafa mootummaan gaafa maaqabiin kun ka'ee biyyi nagaa ta'e nuu kaffaltan jedhee uummataa liqii liqeessa. أحمد نور الهدى. السلام عليكم ورحمة الله. قبل نقه الحمد لله. قال النكيت يا ربي عظيم الجاه يا رب تقولوك جل نقاي.